Assalaamu alaikum hordoftoota keenya. Direedawaa jirra, biyya jimaa. Amma jimaa kanaan juusa godhannee dhuguu deemaa jechuudha. Juusa godhannee. Na hordofaa. Laal, gizee juusa godhatan jimaa akkanatti ateerarra. Isin galtee akkanatti as keessa kaa'atan jechuudha. Mallaataa. Maashina juusaa kana keessatti kan guutan jechuudha. Akka Abdullaa Muuminatti. Abdullaa Muuminaa moo jettu godhatu. Abdullah Muuminaa ni bira. Kiiloo qocooti naatti jira. Akkana gooteeti as goote jechuudha. Sana booda asiira juusa Usman. Cuunfaa burtukaana itti naqxaa jechuudha. Bismillah. Sana booda paappaayaa, habhaab, Habhab. Habhab akkana itti gootaa jechuudha. Akkanatti goota. Ha ha ha, miti jira jira. Ammallee avokaaddoo itti gootaa jechuudha. Avokaaddoo sitti goota. Hundarraa ho'aa jechuun xiqqoo xiqqootti godhatan akkuma qiyaasa keessanitti. Akkana. Qiyaasa kiyyatti fayyadamaanis. Hayi, amma kunis paappaayaadha. Paappaaya kanaas itti gootanii jechuudha. Paappaaya sitti gootan. Sana booda Avocado. Avokaaddoo itti godhe. Sana booda amboo. Amboo dirgii itti godhatan. Dirgi miti. Hanga jechuun hanga qiyaasa keessa barbaachisan. Ayyee. Taate. Gootanii miti. Maashana kana bismillah jettanii fuullee itti dhufa. Sana booda bismillah jettanii. Diga jimaa deemee daakama. Sana booda jimaan qacalee fuula namarra bareedu dafee daakama. Akkana. Biraa dhaabda. Sana booda burcuqqoo tanaas fudhatan laala. Sii tana. Sii tana fudhatanii ullee sirraa bantan. Garsiisee yoo fidi. Waan inni fakkaatu laa jimaa. Maasha Allah, tabarakallah. Sana booda ol fudhataniiti ol naqatanii jechuudha juusa keessa akka jimaa. Inni kun juusa jimaa. Juusa jimaati. Sana booda maal gootan? Jimaa. Fuula namarra bareedu laataniiti. Isa Isa kana fuula namarra bareedu laatanii keessa dhaabdan jechuudha. Akkana. Sana booda Ayyee. bismillah. Bismillah. Waaqessa gaar bismillah. Maasha Allah. Maasha Allah. Juusni jimaa dalagamu eegalee jechuudha. Akkana fakkaata. Jimaa wajjin fuuldurri keenya eegu. Akkuma Viidiyoo like heddummeessa. Askam, askam. Akkuma hayyoonni Harargee jimaa qabee qubee isinii toshee, alaabaa isinii toshee, waan hunda isinii toshetti, kuullee Oromoo tana agartee qubee afaan Oromoo ta duraanii sana ta ija isinii banne saniin kuullee amma uumamte tanaan ija duraan qubeen isinii banne san Isinii isinii kuullee isin bareechinaa jechuudha. Akka sirri bareeddanitti. Kuullee ija kuulaa isin goonaa jechuudha. Viidiyoo like godhaa, share godhaa.